Wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa qulqulluu Maatiyos caafe boqonnaa 10 lakkoofsa 28. Warra foon namaa ajjeesanii lubbuu garuu ajjeesuu hin dandeenye hin sodaatinaa. Kanaa mannaa isa lubbuu fi foon qiliilee keessatti balleessuu danda'u sodaadhaa. Aameen. Hin sodaatin. Hin sodaadhu. Hin sodaannu. Fooniif lubbuu ajjeesuu hin dandeenye hafuura qulqulluu hin daangessineen maal sodaadhare. Ilmi leencaa durree mitiim leencadha oduu dhageeffadhee maafan sodaadhaa booneetan jiraadha. Isa fooniif lubbuu ajjeesuu hin dandeenye hafuura qulqulluu hin daangessineen maal sodaadhare. Isa fooniif lubbuu ajjeesuu hin dandeenye hafuura qulqulluu hin daangessineen maal sodaadhare. Ilmi leencaa durree mitiim leencadha oduu dhageeffadhee maafan sodaadhaa booneetan jiraadha. Ilmi leencaa durree mitiim leencadha oduu dhageeffadhee maafan sodaadhaa booneetan jiraadha. Hin sodaatin akka abboota keenya hin sodaatin kadhanneetu moona hin sodaatin yoo hundumtuu gale hin sodaatin wangeela ol qabna hin sodaatin dhibeen duruu jira hin sodaatin kan baranaa adda hin sodaatin karoora seetanaa hin sodaatin guddisuu barbaada hin sodaatin akka abboota keenya hin sodaatin kadhanneetu moona hin sodaatin yoo hundumtuu dhiise hin sodaatin wangeela ol qabna hin sodaatin dhibeen duruu jira hin sodaatin kan baranaa adda hin sodaatin karoora seetanaa hin sodaatin guddisuu barbaada hin sodaatin bal'isuu barbaada hin sodaatin deeggaruu barbaada hin sodaatin. Hin sodaatin hololaa gooftaan keenya hunda caala. Hin sodaatin hololaa gooftaan keenya hunda caala. Hin sodaatin dhukkubaa galuu siin oolchu gubbaa. Hin sodaatin dhukkubaa galuu siin oolchu gubbaa. Hin sodaatin hololaa gooftaan keenya hunda caala. Hin sodaatin hololaa gooftaan keenya hunda caala. Hin sodaatin dhukkubaa galuu siin oolchu gubbaa. Hin sodaatin dhukkubaa galuu siin oolchu gubbaa. Yoon jiraadhe gooftaa koof yoon du'es gara abbaa koo ani hin sodaadhu waan tokko. Yoon jiraadhe gooftaa koof yoon du'es gara abbaa koo ani hin sodaadhu waan tokko. Yoo gooftaan naafu jedhe malee fallisaa hin jiru harka namaa. Addunyaa guutuun yoo argame nuuf wabiin Yesuustu waamamaa Waaqayyo waamamaa Masiitu waamamaa. Waaqayyo ogummaa ogeessotaa al tokko lafatti dabalaa. Hojii isaaf waan guddaa hin barbaadu. Elbeesaan kun addunyaa goola moototayyuu goola warra beekan goola. Baadiyesni biyya irratti dhufe namni hunduu sodaan yoo jeeqamu. Nuyi garuu Yesuus guddaa malee raawwannee dhibee guddaan beeknu dhukkuba guddaan beeknu kunnoo liqinfamu. Bokee sodaadhee beere beerame. Hin sodaatin eeyyee raafame kan jedhu eenyu barreeffame. Fagootti sodaadhee erga raafame. Hin sodaatin eeyyee raafame kan jedhu eenyu barreeffame. Ilbiisa sodaadhee erga raafame. Hin sodaatin eeyyee raafame kan jedhu eenyu barreeffame. Lakkiin sodaatini. Hin sodaatin eeyyee raafame kan jedhu eenyu barreeffame. Sodaatin ka hin sodaatin
nayya raafameen kan jedhu eenyu barreeffame. Empere piramidi abdiin kutaatanii Yesuusiin amanii. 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 Waldaa kiristaanaa har'aaf kaa'amte nagaa akka labsituuf kan hundeeffamte maaf keessa jaljette. Waldaa kiristaanaa har'aaf kaa'amte nagaa akka labsituuf kan hundeeffamte maaf keessa jaljette. Mul'ata kee gattee kan biraa lallabda. Waldaa kiristaanaa har'aaf kaa'amte iddootti deebi'ii gooftaan si barbaada. Waldaa kiristaanaa har'aaf kaa'amte Dagattuun ta'inii hojiin kee ifaadha. Waldaa kiristaanaa har'aaf kaa'amte Banuus ta'ee cufuuf aboo guddaa qabda. Waldaa kiristaanaa har'aaf kaa'amte Dukkanaa'ee rafuu guyyaan tokko jira. Waldaa kiristaanaa har'aaf kaa'amte Masiisa jiraata ilma waaqaa bira. Waldaa kiristaanaa har'aaf kaa'amte Ormuus abdatee gara keetti fiiga. Waldaa kiristaanaa har'aaf kaa'amte Dhibeen kun hin darbaa gooftaan si to'achaba. Waldaa kiristaanaa har'aaf kaa'amte